jirtu Oromooti kan kaabaa kibbaa kan bahaa dhihaa kiristaana musliima waaqeffata osoo hin jenne hundi keessan Shaalloo Oromoo show subscribe like comment gochuun bira dhaabbadhaa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Ani Shaalloo Oromooti. Hundi keessan Shaalloo Oromoo share like subscribe gochuu hin dagatinaa. Har'a qabadhee kan isinii dhufe ustaaza dhiyeenya kanatti jaalalaaf jedhee lubbuu koon galaafadha. Jaalala malee hin jiraadhu. Ani ishii malee hin jiraadhu kan jedhee fi miidiyaadhaaf gaaffii guddaa kan ta'e miidiyaa kanarra akka malee kan naanna'u waa'ee kanarraa hin dubbadda. Ustaaza jaalalli qaba, jaalalli qaba. Paastarii jaalalli qaba, paastarii jaalalli qaba. Sheeka jaalalli qaba, sheeka jaalalli qaba. Nama hamma ilma namaa ta'etti ilma namaa kamuyyuu jaalalli ni qaba jechuudha. Miidiyaa kanarratti gaafa laallu inni kun ulee itti darbata, inni kun hin jaja, inni kun hin jajjabeessa, inni kun hin arrabsaa jechuudha. Amma dubbiin sanii miti. Wanni ta'uu qabu namni jaalalaaf eega of ajjeesuu barbaade maaliif liivii dhufee of ajjeesa? Dhugama jaalalaaf liivii dhuftee of ajjeesuu barbaachisa? Achitti kophaa ofiitti maaf ajjeesuu hin danda'u? Maali kophaatti du'uu hin dandeessu? Eega jaalalli dhugaatiif kan of ajjeeftu taate kophaa sanitti maaliif ofiin ajjeefe? Maaliif liivii banachuun barbaachise? Inni kun gaaffiidha jechuudha. Yeroo baay'ee chaalenjii uumuudhaaf jechuudha. Amantoota akkanaa an odoo uume namni xiqqoo qur'aanan baran namni biraa odoo uume baay'ee natti hin dhaga'amu. Garuu immoo ustaazonni keenya, sheekonni keenya, paastaroonni keenya, qeesonni keenya fakkeenya kennaa jechuudha. Waan nuti goonu san namni godha. Waan nu har'a goonu boru ijoolleen gooti. Kanaafuu miidiyaa irratti baanee waan akkasii kan goonu yoo ta'e boru daa'imman ol baatee akkana yoo of kan gootu ta'e maali wanti akkanaa kun? Yoo hukmii itti beektan sheekonni hukmii itti nu gaafadha. Maali inni miidiyaa irra baanii of ajjeesuun kun? Sanuu maqaa dubartiitiin hin jaalatin hin jedhu. Jaalala dhugaa jaalachuu dandeettaa? Dhugaa. Garuu immoo yoo dhabdan of ajjeesaa wanni jedhu jira. Maaliif yoo of ajjeesuu barbaachise immoo maaliif gara liiviitti dhufan? Anaaf inni kun waan baay'ee gaaffii ta'edha. Mee amma silaa ustaazonni keenya beekamanii jiran sooshaal miidiyaa isaanumatti to'atee maashaallah kun waan gaariidha beekamuun jechuudha. Rakkoo tokko qabu waan wabaraati. Mee amma sheekamaan immoo yeroo baay'ee dhiibbaa uumuun beekamaa maal jedhamee dhageeffadha. Sheekni gaafa faatee argate suduuju. Gaafa faatee arge ufudhu. Sinigalee kun sheekan jedhu ani eenyuun sheekan jennin asirratti. Sheekni yoo ta'e ana qofa. Kan namni dhibbi tokko namni kumni meeqa namni miidiyaa kanarra jiru hundi itti duulee ija libsatiin kingii ofiin jennu lafumatti ofiin jenne isinitti fakkaate ana ummakum. Kun illee gabbayee daqiiqa matakkatti teessoon keessan jannamaa ta'u. Tuun illee ana amantii keessan nama meeqa maraachitan? Girrisaan tokkokkii kun nama meeqa maraachise? Nama meeqa meeshaa lafarra oofee? Nu kanaaf king ofiin jenne. Hin libsanu iyyansaa girrisaatiif. Xiqqoo malee ijji nu libsatu. Iyyitan malee jalaa ibiddi isinitti ol qabata malee maal akka isin taatan isin ilaallu jechuudha. Ofii iyyitan. Okay, akka argaa jirtan kana jedhaa jira.
Shayni sirriin ana qofaa. Shayni gaafa faaxan itti baatee isa jilbiiffachiisu. Sheeka maalinni shayni sirriin kakumaan nama meeqan irratti duulanii jalaa dhaga'uu dide. Kingi Kamaalin qofaa. Shayni Kingi Kamaalin caalu hin jiru namni tikkilanyaa yookaan namni sirriin shayni sirriin Kingi Kamaalin qofa jedhee dhaaduu adda dhaaduu adda agarsiisa. Nama kolfisiisu dhugaanii sheekota kenna ajaa'ibuma baay'een kabaja baay'een jaaladha baay'ee faniidha wanti isaan godhanii yoo tokko gaariidha waa hundaan cinqii ofitti yaamurrallee yoo tokko fanii ta'ullee wanuma jiru waan ta'eef kanaaf anillee jidduu kana bareeda subscribe share like godhaa nagaa naa ta'a deemutti.